Gamsiisaa Gamtaa. Baga nagaan mana keetti dhufte. Nuti si malee hojii hin qabnu jechuudha? Ha? Maal egaa anis uummata keessaa nama tokko miti. Calisi. Atis uummata. Mee yeroo meeqaffaatiif dhufte mana kana? Jalqaba kooti jechuu dandeessu reefumaan yeroo 13ffaa kooti. Maal gochuudhaaf uummata saamte? Innis ani uummata hin saamne. Inspector hin saamne ani uummata hin saamne. Kanan godhe namoonni qarshii muraasa qabanii harka qalleeyyiin qarshii isaanii walitti fideetan harkaa funaaneera qarshii walitti fideetan mana ijaaramee fi manni akka ijaaramuuf godhe wantoota tokko tokko kan isaan barbaadan akka hojjetamuuf yaadeen akka dhaabbataatti. Isa kanan godhe maaliif uummata rakkataa kana gargaarteettu yoo ta'e immoo ittiin gaafatama. Eeyyama baasteetta? Hojichaaf moo? Ee. Lakki. Injiinara dubbisteetta? Ijaarsa manichaaf miti? Ee. Lakki. Dizaayinii manichaa baasteetta? Dizaayinii manichaa hin qophoofne. Lafoo fudhatteetta? Isa irratti ijaaramu moo? Ee. Lakki. Kanaaf buufata xiyyaaraa irraa si qabnee dhufne kaa? An buufata xiyyaaraa kanan deeme asii deemee akkamittiin bifa salphaa ta'een hojiin kun akka hojjetamu lafa akkamitti bifa salphaan akka fudhadhu ijaarsi kun bifa salphaan akkamitti akka inni dhumu biyyoota tokko tokko wajjin muuxannoo wal jijjiiruufan deemuuf ture. Biyya maal? Biyya eessa? Awurooppaa keessa biyya tokko Awurooppaa keessa biyya Booziniyaa Erzegoviiniyaa biyyeedha. Awurooppaa deemtee beektaa? Awurooppaa kana dura moo kana booda? Kanaaf kan nati uummata saamtee baduuf ture. Inspector an uummata hin saamne malee. Uummata harkaan qarshii walitti sassaabe malee hin saamne ani. Kana qofa immoo utuu hin taane kana duras nama yakka hojjetee beekus miti ani. Hojii gaggaarii ani uummata kanaaf hojjedhe ilaalamee biyyuma kana keessa immoo ani danda'eedhuma. Qaala'insa jireenyaa biyya naa danda'e. Uummatichuma iyyuu danda'e. Biyyuma kana keessa akkasitti jiraachuun koo ilaalchuma keessa akka naaf galuun barbaada. Wanti ati amma har'aatti hojjette ilaalcha keessa gallaan inni amma dubbattes ilaalcha keessa gallaan umurii waggaa 20 siisisa. Si galee? Ani isa qofaa immoo utuu hin taane ani nama haadha manaa qabu miti. Ijoollees hin qabu. Namni itti gaafatamummaan wayii narra hin jiru waan ta'eef inni kun ilaalcha keessa yoo naa galeera. Inni kun immoo waggaa 25 siisisa. Tole inspector dhaabbata gargaarsaa kan biraa uummata kana gargaaru hundeessuufan immoo yaada qaba. Inni kun ilaalcha keessa naaf galu. Inni kun immoo hanna biraa dabalatee umurii guutuu siisisa. Si galee? Amma maal naa wayya inspector maal naa wayya naaf? Uummata ammaa kana saamteetta miti? Egaa isintu jedhedha saamuu isa jedhu tole uummatarraa qarshii walitti qabeera ittiin gargaaru fedheen itti fayyadamaas hin jiran isaanis qarshii xiqqoo waan taateef walitti fideen ittiin gargaaru ture uummaticha gargaaru immoo saamuudhaa yoo jettani tole amaneera. Amaneera. Qarshichis immoo deebi'eera. Qarshichi baay'ee isaa deebi'eera. Warroota hafan immoo hojjedhee baheen asii hojjedhee nan deebisaaf eessan naqa asuma hin jiru wal bira na argitu eessan naqa. Hojjedheen deebisa isaa hafee garuu baay'een isaa immoo deebi'eera akkuma isin jettu. Amanuun kee gahaadha. Yoo hin danda'ama immoo ta'e mirgi wabiis yoo naa eegama ta'e gaafachuu hin barbaadu. Isa mana murtii gaafatta. Xumurreera. Gamtaa? Anoo gamtaatti hin kenne miti sitti hin kenne naa qabi jedheeraan gaafa sun. Hin qabe. Dadhabbii koo qarshii koo qofa naa qabe miti seenis nuu qabe. Maali instructor maal? Mee cal jedh mee cal jedh. Akka jallina kee akka hammeenya kee immoo nan dhufa. Nan dhufaan jedhee man. Garuu maanni warra hidhaman immoo gaafadhaa hidha waaqumatu. Rabbuma akkas jedha waan ta'eef dhufe kan hin jedhu. Nama hidhamee jiru osoo hin fakkaattu waan sa'attamii. Maaliin instructor maqaa nama balleessan bakkeedha waan meeqa jedhanii ofuma maqaa. Bichaal jedhame. Inaas uftaa as keessa dhaabattees tokkicha moomee kottee kottee kee kana jala. Iddoo iddoo dadhabaa kana daakanii lammaffaa hakkate walii gadi fiiddee nama rakkifne tuu godhani. Maaliin godhee instructor maaliin balleessee ani? Ahaa maaliin balleessee? Maaliin instructor ofumaatii maqaa. Inanneeti. Attuu miteeti. Ani moo? Ana malee ana. Hanna maaliin instructor ani? Saba kanaafin ilaa yeroo mee dhimma dhuunfaa kootiif olii gadi fiigee hojjedhu bu'ee yeroon ba'u. Hidhuu miti guyyaa tokko poolisiin harka qabee nagaa na gaafatee beekanan hin beeku har'a hoo saba kanaafin hojjedha. Saba kanaan rakkina keessaa baasa. Sabi koo amma yoomiitti yooma. Sabi koo amma yoomiitti rakkatee buddeen rakkinaa nyaata. Bakkee keessa hiyyummaadhaan amma yoomiitti harka namaa laala jedhe. Haa jiraatu jireenya isaan fooyyessa jedhee yeroon olii gad fiigu saba koorraa saba hin jaalladhurraa qabanii na hidha. Hin hojjetu. Ahaa ammati nun hojii hojjechuu wallaallee birri nurraa walitti qabdeetu walitti qabdee walitti guurratteetu saba kanarraa siidhani fudhattee immoo dirree xiyyaaraa seentee. Eenyuun qaba sabiyuun eenyuun qabame eenyuun qabe eenyuun dubbataaf waa'ee rakkina isaatii eenyutu guyyaa tokko. Sabi attuun qabu attuun iddoon ishee asuma silmasa walii gadi dhooftuun akka keetii as kanumaan durayyuu maaliif akka rabbi cal jedhee si ilaalan beeku iddoo siif ta'u si fide. Walitti qabdee sadarkaa tuute eessaa qabamte nageenyi sitti fakkaate eessaa qabamte. Isa airport an badaan jira instructor badaan jiraan dhimmuma kana dhimma piroojeektii kanaa irratti nini qorannoo geggeessaa mareen geggeessaa jedhee akkas dhimma kana irratti namoota hojjetanii namoota Dubaayiif Swiidinii wajjin mari'adhee deebi'a akkas akka biyyaattiin waliigaltee namoota addunyaa wajjiniin waliigaltee geggeessa jedhee san deebi'a hahaa utuu atee badaa jiru qabame wadhanii maqaa na balleessanii. Maali maqaa si toshani malee. Utuu hatee uummatarraa qarshii walitti qabee deemaa jiru qabameedhaniitu maqaa si toshe harka sii rukutaniitu harki sii rukutamee maaloo mucaa kana haba'u achi keessaa namaan. Daamee gamtaa as keessaa utuu hin baatu ta'e gaariidha iyyuu. Waan sitti maal dhaggeeffadhu. An wanti baay'ee garaa na nyaate wanti sammuu kootti na dhaga'ame hamma miilli na dhubbutti dhaabadhee si barsiise. Hamman du'utti dafqa cobsee xuruurfadhee dhaabbadhee si barsiise achees deebitee gaafa na hattu nama ta'e of jijjiiri uummata jijjiiri biyya jijjiiri dhee si barsiise ogummaa barumsa isinii kennine cabnee beelofnee hagabuu bulle ati achees baatee deebitee anaan inni naattu inni deebitee ana irratti shira xaxxu natti dhaga'ameera. Hattuun jedhinaa instructor hattuun jedhinaa. Hattu. Hattuudha. Hojiin hannaa hin jiru hattuun. Hattu. Asii immoo waa bartee baataa laata. Mee waaqayyo carraa kana naa kennee. Hedhiiti mee bara sirra kan taa'e. Jallina kee irra deddeebii taa'e ilaali. Irkoo maaliin godhe abaluun maaliin godhe maalitti of of gaafadhu. Inistiraaktarii maaliin godhe jedhe of gaafadhuuti sirra dhuutii ba'e yoom baata ta'e. Si baasuu isaa iyyuu hin beeku. Siichi iyyuu moorriti kanaan dura waan garaagaraa irratti hojjechaa oolte turte dhufanii waan tokko tokko jechuu danda'u. As keessaa immoo gadi ba'eeti. Siyaasaa fidhamne, hawaasaa fidhamne, uummata kanaa fidhamne jedhiiti immoo miidiyaa ho'isi. Eenyuuf firee kana hidhameeru instructor? Eenyuuf jedhu? Hatte. Kanaaf gaarummaan kanumaan bu'aan isaa kanumaan namaaf gaarii ta'uun kanuma. Gaariidhaan akka keen ta'u inni naa qabeeranii ree dadhabbii koo. Dadhabbii koo erga naa qabee booddee siinis nuu qabee. Warra hidhaman immoo gaafachuun gaariidhaaf hin dhufeeti jabaadhu. Gadi ba'e immoo miidiyaa kana ho'isi. Hello. Siyaasaaf hin hidhamne. Hin turani iyyuu. Inni guggube. Hin turani. What a generation. Karooras turuu qabdu moo hin deemtu? Deemeera not. Hirkoo dhuguma? Yes. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan deemte. Suufiin eeggaddaa sii ta'e? Suufiin gaddaa isinii ta'e. Dhimma dhuunfaa keenyaatu mana kanatti fiduu baannee gaariidha. Inni alumatti haadhu. Akkaminni walii galteen keessan walii galtaniitu uummata burjaajessitu kaa. Hanna irratti bobbaatan. Wanta burjaajessu hin jiru ani na bira dhaabbadhu jedhee biran dhaabbadhe nama bira dhaabbachuu immoo garaa mukootu nan danda'u. Meeqa irraa fudhatte? Eenyurra? Qarshii meeqa hirmaattan? Waan tokko iyyuu hin hirmaanne. Gamtaan isa qarshii walitti qabate inni utuu biyyaa badaa jiru qabame maalaan meessaan hirmaadhale waan tokko naan laannanuu waraqata tokko irratti naa mallatteesse mana san ijaarsisu keessaati abbaa kutaa lamaan sii kennaa. Kutaa lami maal naa godhe inistiraakitara nuu otuun fuudhee ijoollee godhadhe ammoo kutaa lami ijoollee si'an hanga utuu bakka taphatan qabu ijoollee mana keessa olii gadi naannoftee taphatti yooti. Kutaa lamaan sii. Caalisi! Dhimma qorannaa irra jira. Piroomooshinii hojjenneeti? Hojjedheera. Meeqa irraa argatte? Maalan irraa argadhe Dura inistiraaktaraa fi inspeektara addaan baasi. Tole inistiraaktar. Inspeektar! Inspeektar! Inspeektar. Irra deebi. Inspeektar. Sagalee kee ol kaasi. Inspeektar. Maalan amma kanas waan ani balleesse hin qabu anoo. Qarshiin walitti qabe warra inni itti gurgure galmeessee itti gurgure waamee inspeekteriifis deebiseera. Inistiraakteriifis deebiseera. Qarshii isaanii kanuma hunduma namaa deebiseera. Waan hin balleesse hin qabu. Amma qarshii deebistee seera jala miliquuf. Miliquuf miti seeruma Callisi! hin deebisuuf. Natti hin deebisin. Maali inistiraakter? Inspeektar! Inspeektar yoo na to'annaa seeraa jala na oolcha ta'e asumatti na hidhaatii nan boqodha. Hin boqottaa? Lama taatanii immoo yakka biraa hojjechuufi? Yoo na dhiisisu ta'eefi na gadhiisaatii bakkeetta bilisummaadhaan jiraadha inistiraaktar. Inspeektar! Inspeektar! Seera jalaa miliquun hin danda'amu. Eecceec! Maali keessa baatan immoo kana caalaa? Na hidhaa hin ta'u, na gadhiisaa hin ta'u, qabdanii asii olii samiitti na darbattuure. Maali inistiraaktar? Inspeektar. Inistiraaktar! Maali mirga uummataan eegdanii isin? Hin gallaa hin ta'u, hin baana hin ta'u. Maal goonu galaanatti nu naqaa kaa? Maal akka dhaan yoo xinnaatee xinnaate ani itti guuttadhaati isin. Qola kitaabaa nama barreesseedha. Uummatni hin kabajamuu nun. Hidhamuu fi mirga hin qabu seera jala na oolchaa yoon jedhe hin ta'u. Seera jalaa na baasaa yoon jedhe hin ta'u. Maal jala ture? Maal jala jiraadhu hin jedhe inispuu? Inispa? Dhiifama natti achi as natti hin deebisina. Ani uffata kanatti haasa'aa hin jiru inspeektar. Nama dhuunfaatti na haasa'aa jiran. Seeraan wajjin walitti bu'uun barbaadu. Kabaja qaba kun. Maali kabaja nama dhowwachuun? Mana dukkanaatti nama gashuun maali? Bakkeetti waliin qoranu? Dhugumaa Baalchaa Saafoo Hirkoo. Dhiifama xiqqoo darbaan dubbadhe fakkaata. Amma dabaree isiniifan kenna. Anatu qorataa fakkaate waltajjiin kan keessan. Mana murtiitti dubbatta. Ee barbaadde? Gamtaan barbaade. Gamtaa kam? Gamtaa Bariisoo. Maal taataafati? Ani jaalallee hiriyaasaadha. Hiriyaa makoo jechuudha. Kanaafuu akkasitti uffattee dhuftaa mana sirreessaa? Bakka hin deemuun qabaafi. Uffata fidattee dhufuu sirra jiraata waan akkasii irratti. Kanaafuu waan fiddee dhufte ilaaluu sirra jiraata laali. Sanaan ilaala. Waan nyaatichi? Uffatoo. Uffatoon kun baay'ee deddeebi'aara mana sirreessaa kanatti sirrachuu qaba. Sirreessin. Irra deebii ilaali. Ilaaliira. Ajajaa sitti mee irra deebii ilaali. Tole. Gamta! Oo! Kootu! Barbaadamta! Malee ati immoo baay'ee nama gaariidha. Heerumteetta? Kaadhimaa qaba. Kaadhimaa qabdaa? Haa ta'u. Dhiifama egaa gamtaa ku biizii ta'een dhufee si ilaaluu dadhabe. Sheema kana si fidee dhufe. Sirrakkise miti. Rakkoon qabu. Ulfaadha fayyaa ta'e. Isuma jara keessan irraa fedha. Akkasuma masii. Bishaanis fudhatanii dhugaa warri keessan. Homaa miti akkasuma isaan. Homaayyuun jettu garuu lakki jabaatteetta. Maal koo jira? Lakki dhugaa maal jettu maal gamtaa maal jettu dhugaa? Homaa miti. Natti barama waan itti baramne hin jiru. Akkasii sodaadde iyyuu miti lakki. Jabaatteetta. Dhuftee mana gaa cirma koo waan dhuftee fakkeessite adiiffatte. Bakka deemuun qaba sii ba'e. Dhiifama akkas dhufuu koo. Homaa miti an garuu kanan jedhu amma namni maal jedha bakkeedha. Amma ani isatu yuura na dhiphisa maaluma jedhu ma bakkee keessa. Hatee magalee dhuga. Hatee galee moo naan jedhani addan? Kan biraa maal gootee galte gamta? Gamtaan hin hatee dhu. Maqa balleessiidhaa gamta. Maal kana ol maaltu jira ree? Oduu hojjetaniiru bara. Oduun darbaa ture TV irratti. Maal jedhanii immoo? Akka tattee galte ka eerpoortiitti qabamte akkati dhufte. Eerpoortiitti qabame jedhanii? Eeka. Tiyya. Amma ati iyyuu beekta. Ani mee an biyya kana keessa nan ta'a amman yeroo baay'ee. Nan ta'a. Guyyaa muraasa malee na argitanii beektu biyya kana keessatti. Eerpoortii an ji'atti si'a 7 8 deddeebi'u an. Waan kan biraayyuu dhiisi. Kan biraa dhiisati. An eerpoortii utuun hin seenin torban tokko yoon ture bilbilanii maal taate? Rakkoo si mudate yoo nagaadhaati naan jedhu warri eerpoortii. Mana kooti. Mana koo. Eerpoortii kutaa ciisicha koo keessaa akka waan qabanii na hidhaniitti. Akka akka atumti nama yeroo isaan akkas jedhan. Sin beekaaf malee nama nun ture. Magaroo amaneera dhugaasa. Haa ta'u. Akkasuma namni gaariin maqaa maqaa isaatu hin tolu. Waan si ajaa'ibu garuu gamta. Waaqayyoon guddaan galateeffadhe dhugaa. Waaqayyootti guddaan gammada. Ahaa, addana jedhamuu koo addana keessatti akkas ta'u kootu si gammachiise. Lakki lakki gamta. Maaloo daree? Hirkoon si biraa dhibuusa. Maaliin godha silaa? Homaa miti. Turkoon si bira jiraate maaliin godha? Homaa miti nama hin qabu jettee akkas taata. Hirkoo itti na yaadachiiste. Waan tokko naa himi hirkootti. Hirkootti kana naa himi. Dhiis hin dhufinii rakkoon qabu deemiiti anaan maqaa koo na balleessi anaaf ati wal hin beennu hiriyyaas miti. Waan tokko oolmaas si biraan qabu ani mana hidhaa galuu koo kana akka nama du'eetti na ilaaliiti. Na irraanfadhu bakkee keessa jireenya mataa kee jiraadhu jedhi. Hadhaa dhiisu. Akkasumatti dhugaa biizii ta'eeti. Ganama kana wajjin dhufuuf turre garuu biizii ta'e. Isatti hirkootu biizii ta'e waa'ee kootiif. Eenyu dura hirkootu dhufan si'a rakkina hin qabu garuu hin beekamu carraan immoo akkamitti iddoo wal geeddaruun dhufuu danda'a. Guyyaan borii maal akka inni baatee deemu hin beekamu haa ta'u. Maaloo dhiifama. Anoos hin komanne jedhiin hin komanne an rakkoo hin qabu. Hin komatin hin dhufamu biizii ta'eeti dhugaa. Waan fedhes haa ta'u hirkoon hiriyyaa kooti. Adara adaraa hirkoo. Adaraan sitti kenna. Duwwaa waan tokko hin beeku isa cal jedhee akkas taasa'u miti. Hiriyyaa kooti nama biraatti immoo namanu adara. Ammuman mana kana keessaa bahutti adaraan sitti kenna. Dhiphateen anu jiraatu. Maaliif waa balleessuun isaan oolu addana keessatti adabii kan biraan natti dabalamana. Adara. Yaaddee. Naa kunuunsi. Tole. Jabaadhu dhugaa. Tole galatoomi. Dhufee dhufeensi ilaali. Galatoomi maamiti. Tole dhufeensi dubbisa. Asirra deebitaa yeroo deebitu? Jedhee mayyaada asirraan deebi'a. Egaa irbaata immoo waan tokko qabadhu. Cal jettee hin darbin kaa. Tole yoo naa mijate na yaali. Jabaadhu dhugaa. Tole. Tole gamtaa. Haa gamta. Oh akkam fooyyee qabda? Maanni sitti tole osoo sii ta'e manichi. Maal badaa rakkina yoo ta'e ani itti beeka durumaayyuu rakkina itti beeka garuu dhimmuma sabaati kan na dhiphisu immoo mana kanatti. Akkamirra jiru laaba warri bakkee sabii maalirra jira yeroo inni dhiphadhu immoo xinnoo dhiphinni immoo na furdisti. Na furdisti dhiphinni immoo na furdisti kiiloo qofaa dabala yeroo inni dhiphadhu. Maal salleetti kan mootummaa nyaataas teessee nyaata namni sitti guuraa maal qabu? Ani garuu kanan jedhu haalli bakkee jiru maal fakkaata? Maal jedhama sabi? Amma amma baay'ee wanti na dhiphisuus mana hidhaa yeroo dhadhu akka itti namni yaadu beektamini qaalii baay'ee jalaa fixeera saba kana jalaa manni hidhaa beekta. Nama baay'ee dhabaniiru. Nama akka ijaatti ilaalanii. Amma isaan immoo sabi maaliirra akka inni jiru faana yaaddessana. Maaluma jedha garuu namni? Nagaa qabna dhagaa sabi maal jedha? Hin boqonne erga gamtaan hidhame. Haara galfii boqonnaa nagaa. Maaltu taateetu waan biraa? Isinoo maal gochaa jirtu? Amma sirriidha iddoon kun naa malaana. Ati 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 amma beekta. Hammam akkan nama beekta. Dhimma laafette yaadda iddoon kun waa dubbachaa hin jirtanii waan jechaa waan hojjechaa jirtan qabdu miidiyaa. Amma gaafa sana tun laayivii hojjedhee beeksisa keetuun deemsisaa jiru naa bilbilanii gamtaatti hidhamee naan jedhan. Akkas jennaan gammachuu biiroo isaa isa dhugaa isa sirrii amuraa caabaa amuraa caamuraa daamuraa afaan hin hafe iddoo isaa isa sirrii galee jedhan uummata si gaafatanii inistiraaktarii fa'aa baay'ee gammadanii wal agarree haasaa turre iyyuuti waa'ee kee. Maaf waliin hubannu? Jechuun maaf waliin hubannu? Ati amma maal akka yaadan barbaadde waa'ee ati gaa ni dhamtee maallaqa uummataa hattee hattuun maal haa ta'u ati ni hidhamnidha kan biraa maal haa ta'u hattuu. Tokkoffaa jecha kanan fayyadamne. Lammaffaa immoo amma dhuguma mi'aan an in ofii koo fedhee of fayyaduu fedhee kana hundumaa waan an godhe sitti fakkaata ati akka nama miidiyaa beekta beekta dhugaa bakkee keessa dhugaa saba kana keessa jiru beekta dhuguma fayyadamuu fedhee waan an kana godhe sitti fakkaata ati. Nama amansiisuu irratti maa maal itti beekta amma asittis na amansiisuu yaaddaa mana hidhaa keessa teesses na boonsuuf amma waan fedhee faan kan hin dhufe waan tokko tokko haaluma as keessa jiru si gaafachiisu dabalatee immoo ogummaadhaanis immoo si bira dhaabachuun qabamu ture. Natti immoo inni sin gannu. Namni immoo namuma namummaa isaatiif barbaanna si galee akkama haalli as keessa jiru qabiinsa immoo maal fakkaata waan tokko tokko mee qeensa keessa qabame. Nagaadhaani? Ni miillis nagaadha? Maaliifi? Jechuun kaleessa yeroo qorannoo waan akka piinsaa kana aayilaandii waan tokko tokko waan fayyadaman jiru. Ammaaf hin jiru gaa. Rabbii na galatu ammaaf hin jiru isa borii immoo isatu beeka. Borii immoo waan dhufu hin beeknu malee har'aaf nagaadha. Harree ta'u kanaaf furdatte mee kan biraa homaa rakkinni tokko isra Homaa rakkinni hin jiru. Rakkinni hin jiru. Anaan kan na dhiphisu laa. Atamma akka nama miidiyaa tokkotti waan adaraa sitti kennadhu jechuudha. Waan barbaade naan jechuu dandeessa ati naan. Hattuu jechuu dandeessaa waan bakkeedhaa dhageesse amantee jechuu dandeessa. Garuu dhugaa tokko laa wanti na yaaddessu addanatti jechuudha. Sababii kootiif miidhama dabalataa arguu hin barbaadu an saba kanarra. Maan yoom miidhame irra filadha. Maalo maalo. An garuu iddoo mata fi qabdu na kofalchiisa. Maal na Oh fedheefuu jabaadhu asitti illee naftu dhuguma baata garuu too haftee immoo si godha. Bakkeedha wanti si eeggataa jiru rakkinni inni as keessaa isa bakkeen caalu beektee eegata. Ati diina baay'ee qoratte beektee? Uummati bakkeedha si eegaa jira yoom ba'a? Jabaadhu numa baata mootii naftu kan. Jedhe. Ati ya deemaan jira amma dhaqeen dubbisaa jira nan dheekkaminii. Ehee. Ee ka kunoo ga'eera amma. Dubbisee man baa'e. Haa ta'u. Haa ta'u. Tiyya. Gamta. Baga Waaqayyo si hiike ka. Ati maqaa koo hin. Ati maqaa koo hin. Maalan godhe? Nama hundumaa duraa mana hidhaatti dhufee kan na dubbisu si hin se'ee hin dhufne ati. Maqaa koo hin. Akka keetii miti. Sabi koo daangaa amma daangaatti dhufee hiriiree na dubbise gaddee boo'ee gatii kaffaleetu nan ba'e. Ati garuu guyyaa tokko illee dhuftee nan ilaalle miti. Anaaf ati hiriyyummaan keenya akkas miti. Hin barbaadu. Kunoo dhufaan ture man. Amma dhufaan ture. Dhimma biraafan immoo xiqqoo koo madhee. Horii ati nama harkaa funaante hin deebisaa ture manii namaafan. Maqaa koo sababa argatte gaa. Sababa maqaa koo hin ati anaafat akkas miti. Hiriyyummaan keenya akkas miti. Sin beeku nan beektu awwaalcha koorra dhaabatini awwaalcha keerra dhaabadhu. Dhiifama naa godhi isa immoo. Akkasii maqaa koo hin nan. Dhiifama naa godhi. Sin beekuun siin jedheen sin beeku. Walitti immoo dhufna. Waan ani ittiin si barbaachisutu immoo jira. Gaafa sana immoo sin beeku. Maali sin beekuu miti ati dhiisi kanarratti kaatee akka amma kana haasoftaati gamta dhiisi. Dhiisi nyaatan sii fidee dhufaa ture. Nyaata meerra nyaate? Am nyaadheen dhufaa jira jechuu kooti. Biyyoo isa kana gadi nyaadhu jechuudha. Maali dhiifama naa godhin jedhee gamta. Hirko waan tokko sitti immoo inistiraaktarii warri qarshii qobbadee jedhan iyyuu dhufanii na dubbisan achitti. Ani isa badin deebisaa tureen jedhee man. Waan tokko sitti immoo ani la hin beekamu iddoo wal jijjiiruu dandeenya iddoo kana ati dhufuu dandeessaa bor gaafa sana immoo sin beeku maqaa koo hin maqaa kee na'u isa dhuma awwaalcha koorran dhaabatini awwaalcha keerran dhaabadhu. Dhiisi gamta. Sin beeku. Gamta dhiisi. Reefuu mana amala sirreessaatii baatee waa'ee lafa awwaalcha haasoof taate. Amma yoo amalli kee sirranne hoo reeffa wayii. What a generation. Nama biraan dhaqee dubbisee deebi'a malee hin deebi'an immoo.